Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa guyyaan kun guyyaa gammachuuti, guyyaa ulfinnaati. Guyyaa uummanni muslimaa itti gammade yookaan ammoo shabaabni muslimaa, daa'iiwwan muslimaa, ustaaza muslimaa, ijoolleen yookaan ammoo yeroo ammaa TikTokii fi social media irra deemaa jiru oduu kana cabsuudhaan sheexana naasifnee guyyaa hawaasni muslimaa itti gammadeedha. Kana ilaalchisuudhaan Ustaaz Gaaliin har'a ibsa gabaabduu nu kennanii kabajaan akka ilaaltanii isin affeerra. Falyatafaddal mashkuura. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Dura dursoo kabajamtoota hayyoota musliimaa biyya kanaa, sagantaa kana, sagantaa bareedaa, sagantaa araaraa kan Rabbi jaallatu, kan hawaasni keenya illee isinirraa eegu, dirqama keessan bahuuf jettanii yeroo keessan guddanii aarsaa kaffaltanii araara bareedduu amma ibsu deemnu kana irratti waliigaluu keenyaaf baay'ee ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jechaa, itti aansuun hawaasni keenya sagalee kanaa fi suuraa kana dhaggeeffattan kan biyya keessaa fi alaa, dhimma jidduu kana ustaaz lamaan, ustaazota sabni kun qabu, ustaazota biyyi kun qabu lamaan, Ustaaz Jamaal Aliyyiitii fi Ustaaz Injinar Gaalii Abbaaboor irraa ka'uudhaan miidiyaa irratti ol bahe, qilleensa irra bahe san, nuti akka jaarsoliitti, jaarsolii gurguddoo kana qabannee, akka ustaazotaatti, akka alimotaatti, akka hayyootaatti dhimma kana miidiyaa hawaasaarraa lafatti gadi buusaa nutti kennadha jennaan, jarrilleen nutti kennatanii, dhimma kana isa biyya laallatus, isa majlisa laallatus, isa dhuunfaa laallatus, hunduma isaatu isinitti kennanne jedhanii nutti kennatanii, jarrilleen haa galatoomanuu, isinillee nu galateeffadhaa jecha, kan dhuunfaa keenya har'umaa'uu fixannee awfii walii jennee, wanni hafe yoo jiraate immoo isin immoo ilaalaati nutti muraa, murteessaa, waan sirraa'uu qabu sirreessaa nuun jedhanii, nutillee walii gallee fudhannee har'a jalqabne. Jalqabaaf kunoo awfii jaraa isin agarsiisuu feena. Awfii irra deebi'aa xiqqabbaa walitti. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Mariif marabbaadhaan wanni jalqabame, wanni hundinuu ni bareeda malee wanni fokkisu hin jiru. Amma booda hawaasa keenyaaf ergaa nuti dabarsinu ka xumuraa maali? Namni kana booda ajandaa godhattanii miira hawaasaa waan dammaqsu dubbatan, Rabbi sodaadha isinii jecha. Uummanni keenya uummata jaalalaa, uummata nageenyaati. Kanumaan xumurra isiniin jenna. Waan hafe abbaan keenya Ilaalmee wanti inni jechuu barbaadu, inni namni walitti bu'a. Walitti bu'a yeroo kamiin ilkaanii fi arrabni yeroo garii wal ciniinan. Wal ciniinanii fi sana booddee immoo takkaa arraba ilkaan biraa godaan, hidhii ilkaan biraa godaan takkaan agarra. Wal dhaannannaa. Qorichi lafa jira. Nutiin kun uummata kitaaba tokko qabu, uummata qiblaa tokko qabu, uummata Rabbii tokkicha qabu, uummata ergamaa Rabbiitti amanu. Isa gowwaan keenya asitti harkisu kana osoo sila harkisuu baate. Gowwaan maal nu keessaa dhalate jiraan jiru. Eega dhalate utuu nurraa dhaabbate. Sila lachuu baate gaarii ture. Garuu immoo eega dhalate immoo gowwaa keenya nurraa dhaaba bakkuma hundattuu jechuun dhaamana dhaammadha. Nu biyya lama hin qabu. Biyya lama hin qabnu, ganda lama hin qabnu. Ganda tokkichuma kana waliin qabna. Inni eessattuyyuu nu laaleessa waan ta'eef dhimma kana manguddootti kennatanii miti. Isin manguddoo keenya eegaa nama danuusaa isa keessaas, isa dhuunfaas, isa dubbatamu, isa hin dubbatamnes haasaannee bitannee walitti dhufnaa jechuudha. Amma assalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.